Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan jirkan fayak kesan na gauma injada. Ega harrakan ilalu aplikasyon Google Keep jira mukana ilala je jura. Ini sekana ba'ye mishad aplikasyon kuni faida ba'ye mishad ya nufkaba je jura. Faida ini nufkabu barrefama dada ya danno barrefama nufaya dan jinnah ya no acik esati kabacu dan denya je jura. Yoku mobile kuni formati tahu akka mobile kana walin nudura himbanne fi yo mobile kana jijjirres mobile hara wa irati barrefama aske setti kabanne kana hunda isani yero mataka mobile hara wa san irati akka argachu dandeenyo mufayyada jechu ega kana gochu daf jalka barrati application in gmail jedamu ka mobile ke san irati jiru email fi password sirri tahen banamu kabajechu email fi password isin hinir ranfannen banamu kabajechu da fakenye yo sabanatan asitti sarari sadini jirti sarara saditan tokon asitti oromo samsung afurafur at gmail.com kanjeru ne jirajechu email kunama password kabajechu da password isama anibeka jechu isinis email ke sankana sinitis asitti simba isinib barrezusan password isabeku kaba beku kabdani je jur yo kana hintahin isa kana coftani email fi password bektanin gmail kana banachu kabdu je jura akka isindura himbanne kana fu jal kaba gmail kun application kun email fi password isin bektanin banamu kaba je jur kaniti anu application Google Keep jedamu kana mo Play Store ke sabu fatani Play Store ke senun Google Keep je tani barisitu hala kana nasiti Google Keep e faje tani baris tani boda search go tu samboda kanjal kabarati sini dufu kana Google Keep kanjalu kana mobile ke san irati install kodatu je juda amma install gam tango ne fo pin najira sini bakatane tin install kan jedu ne jira mobile ke sani rati ne bu fatu je application ikan samboda hala kanan mobile ke san rati sini bu aje juda ni banatu yogu sa banatan hala kanan sini fida je juda akana harkamati mirgara karabita te ko gafatu akana rabutu je ju samboda umarati hala kana nisini fida jechu amma barrefam namma sitte gartan kun barrefam anani aske sitte kabade jiru jechu da barrefam ni kuni mobile abi erratis ba kuma hundati argachu nan danda jechu yon email fi password ki beke jechu da kana fu sin fakenya fi google kaba barrefam ni kuni jiru kulla ta sinitir fu bakken kuni barrefam ti barrefa jura bakka sitte tek annot kan jiru kana ni tuktu Sambuda wanta fitan ni barres itu je cua sit pakainya. Pakainya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kan jero kana barres. Barre fama kana malato tiyatan itu kunin sevi goda je cum. Sambuda barre fama ni kun asit sevi na teh jera je cum. Amale barre fama kana halu jijiru yom fede kalami sayu jijiru fede asit malato tanah tu kun. Sambuda halum barbadiran goda je cum pakainya. Hala kanan jijir raja cuy hala kanan sambo itu sevi go duda pas itu tiga tanda tu pun sevi nufta haja cuy dah hala kanan oke amale barri fama dada kopi gone fi duda pakainya barri fama kana kopi gone aja cuy asihi hala tu kopi tu pun kopi erga gone boda Google Keep kaise senu dan take a note baka jadi tanah tu kun samboda baka kulla kana sakandi lama kamne tenya samboda paste kan jero kana tu kun barre famicha hala kana nuba aja chundisa samboda save go dof malato te ya tanah tu kun aja chu hala kana barre famicha save nu ta heja chu asirati sarara saditana tu kudan email ke sanile lalatu dan desu de chuda email ku nyamma isa selati gmail ke se jurusan tu asitina bahaja chuda sini gale isa gmail isan tu asitina bahaya cuda kanafu isin gmail kesan kuni
iimeeli fi paaswordii isin beektanii banamuu qabaa jechuudha. Moobaayila haarawaa irratti argachuu yoo feetanis barreeffama amma Google Keep keessatti qabattan moobaayila haarawaa irratti argachuu yoo feetan Gmail keessa seenuudhaan iimeeli fi paaswordii as keessatti barreessitan kana achitti barreessitu jechuudha. Iimeelii asitti barreessitanii guutan san achitti barreessuun barreeffama kana samboota ni argattu jechuudha. Google Keep Play Store keessaanii buufattu samboota haala amma agartaniin barreeffama hunda isaanii mobaayila haarawaa irratti argachuu dandeessu jechuudha. Yoo mobaayilli kun foormaatii isin jalaa tahes booda itti deebitanii barreeffama kana argachuuf Gmail keessan kana iimeeli fi paaswordii isa duraan itti fayyadamuu turtan san itti naquun samboota Google Keep Play Store keessaa buufachuun barreeffama hundasaa deebistanii argachuu dandeessu jechuudha. Egaa haala kanaan itti fayyadamtu jedheetin yaada. Waan na hordoftaniif galatooma. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuhu.